Carraa. Carraa mee eenyutu beeka? Eenyutu natti hima? Maal akka fakkaattuu fi eessa akka jiraattu eenyutu nuuf dhaama? Mee ni bareeddi moo bifa daalachoofti? Moo bifa iyyuu hin qabdu maqaadhaan jiraatti? Akka kennaa wayii gubbaa Rabbi biraa gad ergamtee taati? Moo akkuma boqqoolloo faa lafaa ol magarti? Eenyu akka taateef eessaa akka dhufte maalummaa kennite? Namoonni maal guyyuu guyyaatti quba sitti akeeku? Kaan sooromee horee kuma yaasee tiksa. Nyaatee irraa hafee gammadee kikiksa. Rakkoon isa argu silaa gannaa buna. Carraa kooti jedhee maqaa keetiin boona. Tokkommoo beelee karaa gubbaa ciisaa imimmaan lakkuu fuularra of yaasaa. Ayya carraa koo jedhee si komata. Rakkoo afaan kaawwatee imimmaan dhumata. Tokko dhukkubsatee siree gubbaatti hafee. Dhagni isaa laamsha'ee mogoleen isaa laafee. Danda'ee hin deemu achumaa dhiphataa. Ayya carraa koo jedhee si komata. Ati garuu komii kenna geessu isa komatamtu. Bakka rakkinaatti akka hamatamtu. Bakka bal'inaatti akka kabajamtu. Isa kaan tolchitee kaan akka balfitu. Mee ati kan eenyuti mee eenyuun waama? Sooressi gammadee kan kooti siin jedha. Hiyyeessi immoo bu'aa si abaaru fedha. Uffee carraa koo ayyee carraa koo carraan kan eenyuti? Isa kam jaalattee kan immoo jibbiti? Maaliifuu jibbitii maaliifuu jaalatti? Moo carraan kun lama kanaati ishii tokko abbaan ishii lama? Moo sirumaan jirtuu maqaa ishiitu deemaa? Isa tokko kaleessatti hidhee har'a abdii buusaa. Jecha carraa jedhamu xaxxee qaalaa buusaa. Kennaa inni qabu harkatti laamshassaa. Hawwii isaa borii harkatti qophisaa. Tokko shittoo dibdee tokko citteessisaa. Kaan immoo kabajjee kan immoo salphistaa. Mee eenyufaa shumtee eenyufaa immoo shaaltaa. Isa kamiif toltee isa kamiin nyaartaa. Isa si weeddisu maqaa kee naadatu mee akkamiin bartee? Isa si abaaru maqaa kee dhaadessuun eessatti wal gartee? Maaliif wal dhokattaa maaliif hin fudhattu? Qareenyu akka taate maaliif nutti himtu? Carraa. Dhuguma sumatu tokko fayyaa uumee hojii wallaalchisee? Harkaa akka maratee taa'ee si kumatu sumatu leenjisee? Moo kan eenyu akka taate waan ati hin beekamne dhoqqee sitti faalaa? Baga sitti faalaa? Ati eenyummaa kee kan nuuf hin ibsine, eenyu akka taate kan nuti sin beekne, maqaa qofaan teessee kan namaan taphatu. Miira namaa hiitee sammuu dhuunfitu, kaleessatti hiitee har'a balleessitu. Egeree ilma namaa kan bishaan nyaachiftu, badduu maqaa duwwaa barra baagee. Tokkotti dadhabee dafqasaa lolaasee, lafeedhaan eelatee foonsaatti luqqisee, jireenya isaa moofuuf fiigee qaxxisee. Gaafa kan gaatu gatii dadhabbiisaa. Carraa kooti jedhee sitti of fakkeessaa. Siin maqaa dhaatanis gosoonaasaa. Carraa. Ammati dhuguma faana dadhabdee taata. Wanta inni ta'e kan argitee taata. Gaafa midhamu bira dhaabbattee taata. Akka dubbii farsoo. Gaafa tumaa geeshoo kan nuti muxamnee gaafa dhugaa farsoo bakka ta'e midhamne jedhame. Akka waan namaa ta'e itti faarfateetta. Elaan dhageessu. Carraa waan jedhamu jecha qofaan bara. Galmee jireenyaarraa maqaa kanaa baara. Sammuu kee dammaqsee ofiin of ijaare. Adda baasii ilaali isa jiraaf gaarii. Ati inni hojjettee dhamaatee horattee halkan ishii guyyaa dadhabdee argatte. Duroomummaa keetiif galata dhiyeessi. Itti aansiitii immoo sammuu kee ulfeessi. Jecha carraa jedhu galateessuu dhiisi. Galmee jiru keerraa buqqisii balleessi. Ati siyaasa harkaa marattee teessu. Carraa jecha jedhu gumachuun sin baasu. Jecha komatanii furii gadi mirsu. Amma irraa ka'uuf waakkachuu dhiisi. Sammuu kee garboomee jiru bilisoomsi. Hojjedhu milkaa'e waa'ee carraa dhiisi. Barseenaa mootummaa namoota ta'anii carraa eegaa jiran.